saniif faarsee bulaan gartee qiyaamaan isa qabatte kun asirraa baqbaaqu faarsee dubbii faarsee bulaa lafan waan isaan itti himan deema akkana jaanaa isin dhaganii janii beeku. Amma namicha Fayyisaa Leellisaa sanfaa laalme. Edaa wayyaaneen namni hiite harree qofaa je. Wayyaaneen namni ajjeefte harree qofaa je. Nadhii Gammadaa afaan akkana jechuu jira beeku. Sigale laalme. Waan qaallichi kun wali qabatee taa'u laalime. Guutamaa Hawaasfaa. Mul'isa Abbaa Gadaafaa. Araarsoo Wadaayifaa. Warri inni akkas jee warra sanii beeku. Warri bideen barruu qaallichi Fayyisaan barreessisan laali. Edaa wayyaaneen namni hidhaa turte, namni isiin ajjeesaa turte, namni isiin wanna godhaa turte harree qofaa jee. Harreen isaa. Hayyoota kee kan wayyaaneen dhabamsiifte. Hayyoota kee kan wayyaaneen itti taphachaa turte. Nadhii Gammadarraa eegalee hanga Araarsoo Wadaayitti. Arra inni nama kana jibbannaa kana godhata. Namni nama godhee bargaafa inni wayyaaneen inni sagaleen taajee harkaa wal qaxxaamursee baqatee inni Ameerikatti dide namni waraqaa asaayilima qopheessee fi biyya tanatti kaafee maatii sallee wal harku namni godhe Jaawarii bee. Gowwaan gartee harka isa guurshee ciniinaa jan. Arra inni jibbannuma Jaawar farraa qabu, Taayyee farraa qabu, Sheekkaa Abutaa farraa qabu irraa ka'eeti hayyoota guutuun akkas jee jechuudha. Tanaafi bar sirritti irra dalagu jiranii itti dhiisaadha. Sirritti irra dalagu jiran. Akkuma gaafa kaan gartee warri arraa biyyi irra dalagu jiru kun ijoollee gartee jaalala Jaawariin machooyite tana fayyadamaniiti gartee Jaawar sirritti irra dalaganii bargaafas. Angaafasiis akkanumatti iyyuu ture si galee. Wallahi yaa Jaawar jarri kun bakka nan bu'uji. Wallahi mee viidiyoo tiyeef duuba deebaa laala ta bararra barreessaa wallahi. Yaa Jaawar rabbi sodaadhu jarri kun bakka nan bu'uji. Jarri kun si qaanessuu ta'a warri anniin beeka keessa isaaniiti amma eegi qaallicha sheeyxaanticha kan akka godhuu ta'an jala galanii. Wallahi yoo xiqqoo boodaati of je'ee sabaa sablammiin ammaa funyaan isa qabate. Sigale. Isa bakka bu'anii nama arrabsu jiranii jechuudha. Jechi isaan barreessan tokkolleen isa bakka bu'a. Sigale. Akkuma ammaa qaallichi Fayyisaan barreesse sanitti yaada biyyi. Qabsaa'ota Oromoo undermined godhe. Sigale. Akkasii yaadaa jechuudha. Warri wayyaanee dura dhufe dhaabbate warra quufe harroota warra gabroome jee yaaduu jechuudha. Akkuma Fayyisaan barreessisan yaadaa jechuudha. Sigale. Warri inni kana jeen hayyootaan sii lakkaa'isan. Sigale. Arra paartuma piippii keessa namni wayyaaneen itti taphatte. Namni wayyaaneen gartee cidhaan isa wanna rarraafte meeqaa jira. Manni haala kaa'u. Ifii nagaa ta'uu malchiisa. Maatiin isaa nagaa ta'uu malchiisa. Sigale. Kakkana juu kana fa'aa gootaa qabanii jechuudha. Sigale. Goonni isaanii kanaa jechuudha. Warra akkasiin nama tuffatuutu jira jechuudha. Abiyyiitu karoora kana qaba. Osoo karoora kana qabaachuu baate gaafii Oromoo takka deebisa. Afaan Oromoo tokkicha. Mee waan biroo dhiisi. Afaanuma Oromoo tokkicha. Wallahi inni afaan Oromoo caala afaan Amaaraati. Afrikaa tan akkamittiin afaan Amaaraa Ameerikaa tana fidee barsiisaa tanaa isa halkanii guyyaa hirriba dhoorkaa jechuudha. Amma namni ilma Oromooti. Maarree ilma Oromooti san waliin kaannu rakkoon takka hin jiru. Ansan irraa mormiin qabu. Yaanni isaa Oromoo miti. Arkinee filmaata gartee caffee sanirra garreetii jalaa gargallee waan kana nuu isin caalaa beeka. Paartii teenyaa nuutti laffee asiin ga'e. Wanni isiniin jechaa jirru sanii jechuudha. Warri imma jalatti hafe warra faayidaa qofaa yaa'u.
malee warra sabaa yaa'u miti. Sigale. Warra dheengadda gartee jaawarii aangoo qabachuu deema wayyaaneen dhufu jirti way jaawarii wajji dhaabbannee aangoo tana qabachuu qabna jee jaawar aangoo qabachuu dhabnaan amma jalaa kutanii ilaalteen gartu. Nuti har'aas jaawaruma wajji jirra jechuudha. Dheengaddaas as deebii tana fudhannaa jenneetumatti iyyuu turreem. Lal nama faayidaa waliin yaanii hundi isaanii eessi jiran ichi jiranii jechuudha. Saniifuu ummanni keenya dammayxanii if eeguun waan kanarraa if eeguun kan namicha kanarra burjaaja'uun isin hin barbaachisu. Hin ta'uu siin ta'u. Namni si beeleysaa gartee durooyinii kireeysee sitti baacu. Namni si buqqisaa gartee taankii biyya alaatii galchee si rashansiisu. Namni si beeleysaa baankii si duwwisu. Namni gartee osoon ati beela qabdu shanee mataasaa fannoo mataasaa jaarratee tuullaa midhaan keetii sirra gubsiisu. San gubbarraan gartee hattuu gartee biiroo keessa walitti qabatee hattuu tanaan saba saamsisu bu'aan inni sii qabu hin jiru yaa lammiiti. Gurra si calabu. Ansiifini. Qabsaa'ota kee, wobootee, hayyoota kee jabeeffadhu. Itti aansuu fi xumura hayyoota Oromootiif hin dhaamsa qaba. Hayyoota Oromootiif hin dhaamsa qaba. Jaawar Mahammad irraa eegale. Hanga anaan baatutti marroo dirribaatiin Taayyee Danda'aatiin Lammaa Magarsaatiin milkee isaa miidhaga hayyoota Oromoo guutuufiin dhaamsa qaba jechuudha. Nama dhimmi sabaa kanaan alaallatayyuu hundaaf hunda isinii nalaalu jiru kana hundaafiin dhaamsa qaba jechuudha. Dheengadda maaliif kufne? Hayyoonni keenya waan takka irratti waliin galan yeroo hunda hogii qabsaawan dhageeffadha dubbitan. Milkii saba kiyyaatu na gammachiisa malee waa takka qabeenyini nan harkadhu piipii keessa osoo taa'ee eenyu waliin harkadha. Sigale. Dhageeffadhu. An milkiiteeti tana gammachiiftu. Osoon an nyaadhee suufoo uffadhee xayyaaraan bobba'ee galuu ati gartee manni sirratti gubatee ati gartee dhabaminsa nageenyaatiin rakkattee huun ichiin dhufee mataa sirraa buqqisee huun intala si jala gudeedee huun gartee si fuudhee mileenaan gana dippoosi godhijee namni si taphachuun quufni kiyyanatti haafu. Jeetiin milkii teessi wajji qabsaawaa jira jechuun hanga dandeetii tiyyatti. Dhageeffadhu siifin. Hayyoonni Oromoo guutuun arra gartee faca'insaa fi burjaajii tana maaltu uume hayyoota keenyaa uume. Hoggii injifannoon takka dhufte marii waan lafa hin jirreef waliigaltee waan lafa hin jirreef warra dheengadda si wajji gatii kafalaa ture. Warra dheengadda lubbuusaa kennaa ture. Sigale. Kana gannayxeetuma kaatee gartee jijjiirama dhufe sani ceeta. Ambana wajji qabsooyne. Wajji rakkoo tana keessa dabarre. Wajji as geenye. Arraas jirra. Eeysayaana maal godhu qabna jedhanii mariin hin jirtu. Injifannoodhaa namuu shaanxaasaa qabate wiwu. Wanni sun arraqee yeroo meeqa xiyyitii rasaasni keessa jira. Arraqee yeroo meeqa haati awwaallattee imimmaan boohaa jirti. Namni sabbarijee inni jira. Arraqee yeroo meeqa naaffatee wiilchariidhaan maatiin dhiibaa jirti. Meeqa gartee sireerratti afaan nyaata afaan kahaa jiran. Kana hunda maali hafi deewu? Jalqaba siyaasaa jechuun naggada. Jalqaba naggaada hoggii eegaluu deemtu sheering irra walii galta. Parsantii hanganaa baluu haa fudhatu. Parsantii eegas booda naggada eegaltaa jechuudha. Siyaasaas waliif galta heeraa fi seera. Nama si keessaa utaalee kan ittiin adabuu dandeessu. Nama si wajji qabsaa'e kan ittiin badhaasuu dandeessu. Heeraa fi seera akkasiitii qopheeffattaa jechuu siyaasaa keessatti. Wanni nu miidhe
wanni gartee qabsoon teenya akka milkooyne nu godhe kanan qabnu arrallee hin qabnu arra osoo jijjiiramni dhufee namni Jaawarii hojii lafa jiru gartee meeqaatuchi dhaqee abbaa aangoo abbaa faayidaa abbaa saba tajaajilu ta'uu danda'a jaarmee maal qabna kamarroo hojii lafa jiru meeqaatu ta'uu danda'a Kataayyee hojii lafa jiru meeqaatu ta'uu danda'a sirni itti ijaaramin jiru hayyoonni keenya walgahii guddoo godhanii roodmaappiin qophaa'ee sirni waan kana gartee hayyuu keettiin adabattu qabsaawaa keettiin badhaaftu qabaachuun dirqama ammaaf haasoyni kiyyahuun hin mi'aawu garuu itti dhufuu teessan sigale garuu itti dhufuu teessan wanni itti qeeroon milkii dhabee fakkeessituun arra maqaa qeerootiin dargaggootaatiin teessee itti nyaattu maali? Qeeroon qabsaawaan dhugaa sun bara arra kalloorra ciisu jira bara. Qeeroon dheengadda caphee baqe sun bar qarree fi qeeroon sun arra heeruma dhabdeeti qarreen. Qeeroon fuudha dhabeeti bara arra yaaleeytanii warri dheengaddatti hofluu ture. Warri dheengadda qeeroo baacuu ture. Gaafa qeeroon karaa cuftu, gaafa qeeroon lagannaa gabaa labsitu, gaafa qeeroo hin milkooytan jee warri wayyaanee wajjitti baacuu tureetu arra maqaa qeerootiin Adaama tattaa'u jira bara. Finfinnee tattaa'u jira bara. Maaliif milkii qeeroon laffaate sun maaliif dhabde? Sigale. Waay? Maaliif aangoo dhabde? Maaliif qabeenya dhabde? Maaliif wallaansa dhabde? Waay? If gaafadhu. Ijaaraminsaan anjuu kanaatu hin jirre. Warra isaan nu hooggana jedhanii yaadaniitu bakka jireenyi walqixxaate bakka jijjiiramni dhufe kun barumsatti kun naggatatti maaliin naggata? Maaliin barata? Hin jirtu gaafi. Sigale. Sigale. Mee maaliin barata? Maaliin naggata? Akkanumatti bara kuni qeeroon tuni kara barumsaa jechaa tunis kara fuudhaa jechaa maaliin fuudha? Tuni kara dalagaa kara naggata maaliin? Gaafiin akkana jedhamtu tun jiraachuun kan dandeessu sirni jiraachuu qaba jechuudha. Milkiin ni dhufti dhufuuf teessi. Waan dhufuu taa'u tana ammatti qophaa'uu qabda jechuudha. Ammatti qophaa'uu qabda. Sigale. Akka booda gartee misliil waliin goone. Sigale. Akka booda misliil waliin goone. Akka booda dubbii waliin si harkaan dhooyne. Ammarraa eegaltanii hayyoonni keenya itti qophaa'uu qabda. Hoggantoonni waboo, hoggantoonni koominiti, hoggantoonni hawaasaa, hoggantoonni dargaggoota guutuun keessan. Sigalee hoggantoonni sadarka jirtan. Sigalee dhuftanii walgahii guddoo. Maaliif jijjiiramni Oromoo harkaa bahaa oola? Maaliif sirni Oromoo fakkaatu jaaramuun akkamitti dadhabame? Waay? Sigale. Jechuma tokkoon dhufee namni tokko kamiin nu diiga. Sigale. Amma Abiyyi qabsoo Oromoorraa qooda maal qabamee naayi? Abiyyi jecha gootota meeqa? Ka lubbuu walii kennaa ture, ka waliin du'aa ture, meeqaatu harkaa waliin feene namicha bakkarraa dhufe hin beene. Sigale. Qabsaa'onni dheengadda qocaa wajji nyaataa ture, fincaan wajji dhugaa ture. Sigale. Osoon dachii tanarra shorroqanii marrimaan isaanii alabbaan qabsaa'onni gartee eenyu ol wal jaalachaa ture meeqaatu namicha kararraa dhufe kanaan bee jecha wal jibbeerra sirnaatu hin jirree jechuun wanni akkas taateef dubbii. Sigale. Arra wayyaanee maaliif diiguu dadhaban? Haalaafattu haa jabaattu sirna qabdii jechuudha. Sigale. Sirna qabdii jechuudha. Gaafa qabsoon isaanii xumura harkatte taagaay jedhaniiti gartee paaspoortii mattawaaqaa dhawanii fi deemaa naggadadhaa jedhanii karaa naggadaa hunda mijjeessanii fi faayinaansaalii duuba dhaabbatanii. Sigale. Warra isaanii wajji qabsaa'u ture. Amma kunoo as baadiyyaa Ameerikaa tana warri Minisootaa jirtan ni beektu Wurzingata warra bakka jedhan takkaa jira. Warra isaan chaabbaa dhawanii fi fiizaa godhanii fi ichi baadiyyaa sanii gannaqanii ammallee jarri sun as dalagachuu jira jechuudha.
Ameerika gannaqanii. Mee qeeroo meeqa warra qabsaa'ota qeeroo raayyaa ittisa haadha miskiinaa kaniin anjuunsan. Mee qeeroo meeqaaf shaabbaa dhoytanii biyya alaa tana haa qara'u jettanii ergitan. Mee qeeroo meeqa haa dalagatu jettanii akka wayyaaneen goote sanitti biyya alatti ergitan. Hin jiru jechuudha. Jijjiiramni dhufnaan bakka zarraaf qabaa gannadiisaa wuuy jechuu kana hunda kan adabaan itti gootu sirna qabaachuu qabda jechuudha. Dallaya sirna jechuun dallaya la. Dallaya sanii ala qabee ichi dhoytaa jechuudha. Saniifuu ummanni keenya keessattuu hayyoonni keenya waan kana gartee halkanii guyyaa itti yaaduun dirqama jechuudha. Namni barboo miseensarraa kaasee hanga deeggaratti bargalatoomii afaaniitu isinirraa dhabee bira. Hin ta'u namni immoo ibbaree jira. Akka duritti gartee qabso jettanii namni wanna godhatan hin jirtu. Saniifuu burjaajii tana wanta godhuudhaaf tadabarteef dhiifama wal gaafadhaa. Qabsoo sabarra wal dhabdan. Jaartirra wal hin dhabne. Wasanarra wal hin dhabne. Kan isin wal dhabdaniif qabsoo sabaati. Eega faayidaa ta'isanii wal hin dhabin saba kanaaf ja'a. Saba gudeedamaa jiru. Saba rakkachaa jiru. Saba buqqa'aa jiru. Sababa gartee namichi faltiin akkatti irra bashannanee sigalee itti taphachaa jiru kanaaf jecha walii gala wal dhageeffadha. Misteeka taraa duraa dalaydanitti hin deebina. Ammaas akkanumatti horuu jirra. Allaaleetiin harka. Ammaas kasaaru. Ammaas isin shaantaa keessan fudhattanii jijjiiramni dhumnaan horiu. No. Ammarraa kaaneetti yaadu qabna. Waggaa 10 booda maal taana? Qabsaa'onni keenya. Arra wanni itti qabsaa'onni gatii dhaban maali? Faisal Abdurrahman waggaa 16 hidhamee ammallee durriyyee dheengadda isa hidhuu turteen arrallee deebi'ee hidhamee jechuudha. Jijjiirama inni fideen durriyyeen sun aangoo qabattee jechuudha. Arra deebitee isa hiti. Waay waan hin anamma haasa'u tanaatu gaafas lafarra buufattanii qabdanii jechuudha. Saniifuu ammarraa eegallee wal taanee walii gallee wal dhageenyee wal jala yoo yaane jijjiiramni feete yoo dhufe qoodni ati keessaa qabdu xiqqaadha jechuudha. Miliyoona 60 marree 60 miliyoona 60 miti gartee nama 6 kajaarameetu nama 60 ka hin jaaramin dhukkeerraa kaasaa jechuudha. Sigalee saniifuu ummanni keenya hayyoonni keenya beeytonni keenya gatteessanii mari'achuun yeroon isaa amma. Arra Oromoon humna qaba, wobo qaba, hayyoota qaba, beeytota qaba, miidiyaa qaba. Sigalee miidiyaa qabna. Arra hayyoonni Oromoo qabsoo garagaraan qaallicha kana qabsaa'u jiru habuna wajjin duwine meeqaa jira. Waan duruma wal madeeyseef jecha. Sigalee so saniifuu awwanniin isiniin jiru wanniin isin kadhadhu Amaaraa fi maarree wal ta'ee dhufu jira miitirkishoo hayyoota isaanii wal dhageeffate. Sigalee warra dheengadda zaanjaa wal gudeete. Warra dheengadda gartee julmaa warra 5 santu gartee tadabarte dhiisaadhaa diina kana firraa buqqaafnu jee wal dhageeffate jechuudha. Ati wal dhageeffachuu jirta akkasitti. Ati kaanit dawwaltee soorii jee waliin jechuu jirta. So saniifuu hayyoonni keenya dammaqaa wal jalayaa iyyisiisaa sigalee nimoona injifannoon tanama dhugaa qabuuti. Nimoona inshaallahu ta'ala. Nagaan naa jiraadha kun Sheekh Abbutaati tanuma sheer walii godha sagantaatti aantu hanga walitti dachaanutti nagaa jiraadha.